Waadaan sana akkanatti qabu. Qabeetu ta'a. Namootatti suuta. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن اتبع هداه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فأحييكم بتحية الإسلام وبتحية أهل الجنة في الجنة، وها هي أقول لكم: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله. Jalqaba Rabbiin faarsuudhaan, jalqaba Rabbiin guddaan ol ta'e dhabamarraa nu argamsiisee, akkuma kana ilma namaa nu godhee, sammuu nuu kennee, sammuu kanaan akka nuti yaannu, akka nuti dhugaaf dharaa adda baafannu, haqaaf baaxila waan nuti ittiin xiinxallee adda baafannu nu godhe. Akkuma kana immoo yoo nuti isa sodaannee jenne, sirriitti haqni isa kana, dhugaan isa kana jechuun kan nama agarsiisu Rabbuma. إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم. Yoo isin Rabbiin sodaattanii jettan, Rabbiin waan dhugaaf dhara adda isinii baasu isiniif godhaa. وهديناه النجدين akkuma nuun jedhe, ilma namaa kana kallattii lama nutti agarsiifne irraa, inni kun karaa dhugaati, inni kun karaa sobaati, karaa miidhaa qabu jechuu, sammuu kana yaadnee akka nuti dhugaaf dhara kana adda barru nu gochuun ni'imaa Rabbii guddaati. Kanaan islaamummaarra nu kaa'e. Diinal islaam ni'imaa hundaa oliiti. Wanti tokkollee isatti qixxaachuu hin danda'u. Isa kanaaf islaamummaa kana argachuun tola Rabbii, ni'imaa Rabbiin nutti tole keessaa isa guddaa ta'uu beekuun murteessaadha. Mata dureen khutubaa keenyaa فضل عشر ذي الحجة, sadarkaa guyyaaleen kurnan Dhilhijjaa jalqabaa qaban maal fakkaataa kan jedhu. Dhulhijjaa jechuun ji'ootii hajjii keessaa isa tokko. Ji'ootii hajjii Dhulqaadaa, Dhulhijjaa warra jedhamu kana keessaa inni guddaan ji'a Dhulhijjaa kana. Jiini Dhulhijjaa kun baay'een nama sadarkaa inni qabu, bu'aa hojiin isa keessa hojjetamu qabu, kabaja inni Rabbiin biratti qabu hin yaadatu. Dagateetuma akkanaan dabarsa. Akkuma guyyootii idilee biraa, akkuma ji'a achi Shaabaana yookiin ji'a Safar, waan akkasii kana walitti fakkaateetiyyuuma idileedhaan dabarsa. Yeroo isaa baay'ee haasaadhuma hin taaneen gubaa, hojiidhuma idileetti fufeetiyyi dabarsa. Garuu jiini ashrii Dul Hijjaa yookiin guyyaa kurnan Dul Hijjaa jalqabaa kuni sadarkaa addaa, kabaja addaa qaba guyyootii biraa. Isa kanaaf itti seenuudhaaf immoo har'a Dulqaadaan 29ffaa na fakkaata, yookiin 30 ta'a yookiin 1 ta'a. Yoo inni 30 ta'e, Dulhijjaa yoom jalqabaa? يوم الأحد, gaafa guyyaa guddaa kan jalqabu ta'a jechuudha. Osoo inni ittiin seenin, sadarkaa inni qabu, kabaja inni qabu, bu'aa inni qabu baranii of qopheessuutu iyyuu murteessaa waan ta'eef, khutbaan dursee kanarratti qophaa'e jechuudha. Waan guyyootii kanaa ilaalchisee Rabbiin Quraana keessatti maal jedhee? Jalqaba har'aa miti kan ajajni isaa darbee, waamichi waa'ee guyyaa kanaa dabarfame. Nabiyullah Ibraahimiin عليه السلام Rabbiin maal jedhe? وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله على ما رزقهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. جل آية كن waa'ee hajjiitii fi waa'ee guyyootii kurnan Dhulhijjaa kanaan wal qabata. Maal jedhe? Nabiyullah Ibraahimitti darbe ajajichi. Ibraahim gaafa Ka'baa ijaaranii, Nabiyullah Ismaa'ilii wajjin bu'uura isaa kaa'anii ijaaranii fixanii jedhanu, namoota waamii jedhe Rabbiin Nabiyullah Ibraahimiin عليه السلام. وأذن في الناس, namootatti lallabi, namoota waami. Gara kamitti? في الحج, akka namoonni dhufanii hajjii dirqama Rabbiin jararra kaa'e kana geggeessan gara mana kanaatti namoota waamii jedhe. Ya'atuuka rijaalan, namoonni kun sitti dhufu, rijaalan, gariin miilumaan sitti dhufu. Gariin miilumaan deemanii karaa dheeraa kana keessa waan nyaatanu galaa adda addaa fudhatanii, inni kaan dugdatti qolee isaatti baadhatee karaa dheeraa miilaan sitti dhufaa jedhe. Wa alaa kulli daamir, gariin immoo faradoo leenjifamtee inni leenjitu garaan isii hunqatee kan fiigicha dandeessu, karaa dheeraa qaxxaamuruu dandeessu sanarra tataa'anii sitti dhufuu jedhe. Ya'atiina min kulli fajjin amiiq. Karaalee faffagoo irraa, bakka fagoo, akkuma guyyaa har'aas argaa jirru, Afrikaa keessaa, Eeshiyaa keessaa, biyyooti adda addaa fagoo irraa ka'eetiyyi hajjii dhaqa namni. Akka har'a salphatee guyyaa tokkotti, guyyaa lamatti deemamee achi ga'amu miti. Dura asii ka'anii miilaan deemanii ji'a jahatti achi ga'anii, ji'a jaha immoo asii achi addeebi'u. Yeroo baay'ee namni hajjii asii dhaqu deebi'uun isaa baay'ee hin amansiisu waan ta'eef, firoota isaa, maatii isaa kana hundaan nagaatti jedheet asii deema ture. Kanaafiyyi namni tokko hajii jechuun dur kabajaa guddaa qaba. Sheekhii jechuun, hajii jechuun kabajaa guddaa qaba. Maaliif? Ta'aabiin inni godhe, cinqaan inni cinqame, karaa dheeraa kana akki inni itti adeeme, rakkoo meeqaaf utuu saaxilamu, gammoojjiidhaa fi lafa baraa meeqa keessa qaxxaamureetii achi ga'e malee, akkuma salphaatti akka irraa kana asii konkolaataan Finfinnee, achi kee immoo xayyaaraan Suudii gahuu hin turre haalli ture jechuudha. Isa kanaaf hajjiin kabaja guddaa qaba Rabbiin biratti. Maaliif? Hanga ilmi namaa kun cinqamee, dafqee, hunnee, quttaa'ee karaa Rabbii keessatti taa'ee iyyi Rabbiin biratti kabaja guddaa qaba. Ya'tiina min kulli fajjin amiiq jedhe. Karaa fagoo irraa ka'anii, bakka fagoodhaa, karaalee adda addaa irraa, miilaan, fardaan, akka guyyaa har'aa immoo xayyaaraan, markabaan kana jechuudha. Maaliif dhufu? Maal argachuuf, bu'aa maaliitiif jennaan, liyashhaduu manaafi'a lahum jedhe Rabbiin. Liyashhaduu manaafi'a lahum ya'tuuna limaadha? Liyashhaduu manaafi'a lahum, bu'aalee adda addaa argachuudhaaf dhufu. Hajjii keessa bu'aa baay'eetu jira. Bu'aan kun bu'aa diiniis ta'a, bu'aa duniyaas of keessaa qaba. Bu'aan diinii silaa beekamaadha. Namni hajjii dhaqe jaalala Rabbii argachuun, namni hajjii dhaqe badiin isarraa harcaafamuun, akka gaafa garaa haadhaatii baheetti qulqullaa'ee deebi'uun, Nabiyyi Rabbi akka isaan jedhan alayhi salaatu wassalaam, man hajja falam yarfut walam yafsuk raja'a ka yawma waladatu ummu. Namni hajjii godhe haasaa hin malle hin dubbatin, badii adda addaatti hin seenin, fincila adda addaa hin kaasin, akka gaafa garaa haadha isaatii bahuu ta'eetiyyi hajjii kanarraa deebi'aa jedhan Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam. Bu'aan diinii isa kana. Bu'aan diinii baay'eedha. Kana qofaa miti, bakki da'waan irraa maddaa ture yeroo baay'ee hajjii irratti. Inumaa diin al-islaam gaafa bu'uura jalqabaa sireerraa ka'u, bakki inni da'waan isaa irraa babal'ate guyyaa hajjiiti. Nabiyyina alayhi salaatu wassalaam yeroo baay'ee hacuucamaa, rakkifamaa maal jedhaa, kan da'waan isaanii gurra namaa seenuu jalqabe carraa hajjii irratti. Ummanni Arabaa kun bakka bakkaa inni hajjii dhufee, utuma Qureeshonni Makkaa haasaa Muhammad hin dhagahinaa, inni karaa gadhiiseera, warraa fi abbaa manaa adda baasaa jira, firaaf fira adda kutaa jira utuu jedhanu, namoonni sammuu qaban tokko tokko, maal nu yoo sammuu qabna, dhugaaf dharaa adda baasuu dandeenya, mee haa dhaggeeffannu jedhanii akkana gurra irratti kennan, haasaan isaanii daa haasaa dhugaati. Haasaa bu'a qabeessa. Kanarraa jidaa nashaagalaartii jedhaniitiyyuu Xufeel ibn Amr achi Ka'abaarra naanna'u dhufeeti, anuma Xufeel dhufuu dhaga'u ummanni Makkaa, yaa Xufeel, Muhammadiin haasaa isaan dhaggeeffatini, Muhammad namaaf nama walitti naqaaraa, firaaf fira waliin kutaara jennaan, jalqaba akkana jirbii fuudhee gurra kaayyatee haasaa Muhammad akka hin dhageenye. Xawaafii qofa akkas naanna'uudha jechuudha. Haasaa dhumti Nabi Muhammad akka gurra isaan seenne. Dhaqeen inni xawaafii xawaafu, Nabiyyina alayhi salaatu wassalaam salaatanii ka'aniitii namootaan dubbatu. Xawaafaa xawaafaa dhaqee, maalin ta'e maalootii, nama sammuu qabu, nama waa yaaduu danda'u, nama waan haas shiiciis nan beeka. Nasri haasaa dubbii idilees nan beeka. Maaltu dhaggeeffachuu na dhowwe mee jedhee, jirbii kana gurrattii fuudhee dhaqee Nabiyyi bira taa'ee dhaggeeffate alayhi salaatu wassalaam. Yeroo haasaa isaanii dhaggeeffatu, haasaa bu'a qabeessa, haasaa nama sammuun nagaa, nagaa ta'uu keessa nagaa hundaa oliiti. Edaa Qureeshonni nu manatti taphattee sadarkaa kanaan na geesse, hangan haasaa akkanaa dhaga'uu jibbaa jirbii gurra keeyyadhu na goote, inuman salphadhe jedhee haasaa Nabiyyi dhaggeeffate alayhi salaatu wassalaam. Booda sanaati ofii isaatii Islaamummaa fudhatee shahaadaa qabate. Shahaadaa qabatee ka'ee Dawusiin hin dhaqee waamee fida jedhee gara Dawusii dhaqee yeroo gabaabaa keessa ummata Dawusii guutuu gara Islaamummaatti fuudhee dhufe. Ummata Dawusii keessaa Abu Hureeraan kan yeroo baay'ee hadiisa gabaasuudhaan beekamu. Muhaddisa ummata kanaa sadarkaa jalqabaa ta'ee hadiisa Nabiyyiirraa kan nu gabaase sababa Xufeel ibn Amr hajjii irratti dhufee Islaamummaa fudhate. Ummanni Madiinaa kan da'waan jara jalqabe, jara qaqqabe kallattii hajjiitiin inni guddaan. Jalqaba namoota 12tu hajjii dhufanii Nabiyyiidhaan wal arganii alayhi salaatu wassalaam Islaamummaa fudhatan. Waggaa itti aanutti namoota 72 dhufanii hajjii irratti Islaamummaa fudhatan. San booda Daa'iin ergameefiin achitti dhaqee da'waa godhee Mus'ab ibn Umayr Ambaasaaddarri Nabiyyi alayhi salaatu wassalaam gara Islaamummaatti nama waamuudhaaf jalqaba safiira Islaamaa ta'e Madiinatti ergame Mus'ab ibn Umayr sana booda. Sana booda dhaqeetiyyi jara bira taa'ee achitti da'waa godhe. Kanaaf hajjiin bu'aa hedduu qaba. Biyyuma keenya yoo laaltan Da'waan Islaamaa baay'een isaa, shi'aarri Islaamaa, hattaa kutubni adda addaa kan inni biyya seenuu danda'e kallattii hajjiitiin. Abbootiin keenya, akaakileen keenya dura inni hajjii dhaqan, kennaan guddaan jarri sheekoleedhaa fuudhanii dhufan kitaaba ture. Kitaaba, kitaabaa fi yoo danda'ame musallaa yookiin mudawwaruma wahii inni guddaan kitaaba. Kallattii kitaabaa kanaatiin gaafa ummata keessa bid'aan adda addaa babal'atee, ummanni sunnaa wallaalee aqiidaa irraa jajallachuu jalqabu, kallattiin ummanni ittiin guddaan tawhiidatti seene kallattii hajjiiti. Gaafa hajjii dhaqee da'waan aqiidaa sirriin godhamuu argu, ergaan achirraa darbu ergaa diinii sirrii ta'uu argu, baay'een namaa kan inni karaatti deebi'e kallattii hajjii kanaan. Hajjiin liyashhaduu manaafi'a lahum bu'aa baay'ee qaba lakkaa'amee hin dhumu. Bu'aan duniyaas jira. Bu'aa diinii qofaa miti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gaafa hajjii dhaqxan laysa alaykum junaahun an tabtaguu fadlan min rabbikum. Tola Rabbiin siin oole achi deemaa as deemaa barbaaddadhaa waa bitaa gurguradhaa nagadaa wamti isin dhowwu hin jiru. Kanaaf namoonni dhaqe meeshaa achii bitatee dhufee asitti gurguratu, asii geessee achitti gurguru bu'aa keessaa argata. Namni karaa dheeraa qaxxaamure daldala adda addaatti hirmaachuu danda'a waan ta'eef. Itti fufee maal jedhe? Wayadhkuru ismallaahi fi ayyaamin ma'luumaat. Guyyootii beekamoo keessa akka jarri Rabbiin faarsanuuf, akka jarri Rabbiin yaadatanuuf, maqaa Rabbii akka jarri guddisanuuf. Ayyaamun ma'luumaat ulamoonni akki fassaran Ayyaamu ma'luumaat kan jedhame ashrii Dulhijjaa kana, guyyootii kurnan Dulhijjaa jalqabaa kana. Ayyaaman ma'duudaatiin inni suuraa Baqaraa keessatti jedhame guyyaa Ciidaa booda kan jiru ayyaamu tashriiq guyyaa sadan sanaa jedhanii ka'an. Ayyaamu ma'luumaat kun guyyaa zikrii ta'uu nu akeeke aayanni kun. Guyyaa zikrii, zikriidhaan kassafamee kaa'ame. Zikrii isa kana jedhaa jechuun addatti murteeffamuu adabu malee guyyaa zikrii ta'uu aayanni kun ibsee nutti himee jechuudha. Asarri gariin kan jiru Subhaanallah walhamdulillah walaa ilaaha illallah wallahu akbar jechuun guyyootii kana keessa kabajaa addaa sadarkaa addaa akka inni qabu akeeka. Ayyaamun ma'luumaat kana keessa zikriin dabarsuutu karaa godhame. Warra hajjii dhaqeefis warra hajjii hin dhayneefis. Sila kan dubbataan warra hajjii dhaqe liyashhadu manaafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyaamin ma'luumaat. Amma bakkeerraa feene guyyootiin kurnan kun guyyaa ibaadaadhaanis addatti sadarkaan addaatti kennamuu qabu. Akkuma kana, hojii qofaa miti guyyumti kun mataan isaa kabaja addaa qabaachuu waan akeekutu jira. Nabiyyiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam hadiisa Abdallah ibn Abbaas odeesse keessatti hadiisa Bukhaarii keessa jiru maal jedhan? Maa min ayyaamin al-amalu saalihu fiihinna ahabbu ila Allah min haadhihi al-ashr. Ya'ni ashra Dhil-Hijja. Guyyootiin kamuu jedhan? Guyyootiin kamuu kan hojiin gaariin isa keessa gama Rabbiitti jaallatamu hin jiru guyyootii kurnan kana kan caaluu jedhan. Guyyootii waggaa 360 waan akkasii jiru keessaa kan guyyaa kurnan kana caalaa hojiin isa keessatti Rabbiin biratti jaallatamu hinumaa hin jiruu jechuu Nabiyyiin Rabbii nutti himan alayhi salaatu wassalaam. Inni kun hojii isa keessa hojjetamu laala. Hojiin isa keessa hojjetamu. Hojii guyyootii biraa yookiin ji'ootii biraa hunda akka caalu himan. Jennaan sahaabonni hedduu ajaa'ibsiifatanii, walal jihaadu fi sabiilillah, maali karaa Rabbii keessatti qabsaa'uun, karaa Rabbii keessatti duuluun illee hojii guyyootii kana keessa hojjetamuun wal hin qixxaatu jedhanii gaafannaan, qaala walal jihaadu fi sabiilillah illaa rajulun kharaja bimaalihi wa nafsihi falam yarji' min dhaalika bishay. Namicha jihaada yeroo deemu, yeroo qabsoo duulaaf deemu lubbuu ofiitiinis qabeenya ofiis fuudhee bahee, ofiifis achitti du'ee, qabeenya isaas karaa Rabbii keessatti aarsaa godhe malee, hojiileen yeroo biraa hojjetaman hojii guyyootii Dhulhijjaa guyyaa kurnan duraa kana keessa hojjetamanuun gonkumaa wal hin madaalu, wal hin qixxaawu jedhan Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam. Inni kun hojii achi keessatti hojjetamu. Hojiilee achi keessatti hojjetamutu sadarkaa addaa qaba. Akkasuma guyyichillee mataan isaa, guyyichi mataan isaa, afdalu ayyaami dunyaa ayyaamul ashr. Guyyootii addunyaa kana hundarraa guyyaan caalaan guyyaa kurnan Dhulhijjaati jedhan Nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam. Guyyootii addunyaa keessaa guyyaan caalaan guyyaa kurnan Dhulhijjaati. Asirratti akka yaadachiisaatti wamtan jechuu barbaadu, yeroo guyyaa jennu ulamoonni akki jedhan ibaadaan isaa halkanis guyyaas of keessatti hammata. Yeroo baay'ee ashrii Dhulhijjaa akkuma jennu, guyyaa halkan kurnan Ramadaana dhumaanna jennu, baay'inaan fadliin halkan kurnan Ramadaanaa halkanuma laallata hedduunsaa. Garuu fadiilaan guyyootii Dhulhijjaa kurnanii guyyaan isaas halkan isaas fadiilaadhuma qaba. Inumaa ulamaan guyyaa tokko sheekni guddaan Sheek Muhammad Hassaan osoo dubbatanuu kan hin dhaga'ee, guyyaan isaa halkan hin caalu, halkan isaa guyyaa irra hin caalu, kabajni isaa waluma qixaa waan jedhu haasaan. Guyyaas ni hojjetama, halkanis hojiin hojjetamu kabaja guddaa qabaa jechuudha. Kanaaf salafoonni duraanii hojii guyyaas ni hojjetu, halkanis ni hojjetu. Fakkeenyaaf Sa'iid ibn Jubayr jedha khutbaa irratti, ashrii Dhulhijjaa kana halkan guutuu salaata ture. Akkuma Ramadaana keessatti, Ramadaanni yeroo halkan salaannu, guyyaa soomnu, zikrii Quraana qaraanu miti. Sa'iid ibn Jubayr aalimni guddaan sun halkan ashrii Dhulhijjaa kana keessa salaataa bulaa jedhan. Maal jedha darasoota isaa, ummata isaatiin? Wayaquulu laa tutfi'uu surajakum, ifaa keessan, korraazii keessan, mabraatii keessan hin balleessinaa. Yeroo akkanaan dabarsanuu miti, yeroo ibaadaatti dabarsanu, halkan keessan ibaadaadhaan dabarsaa, yeroo keessa ibaadaa bal'aa godhanu jechuutti yaadeetiyyi, halkan keessan ibaadaadhaan dabarsaa ergaa jedhu dabarsaa ture. Eenyu? Sa'iid ibnu Jubeer rahimahullah. Ibaadaan ji'a yeroo kana keessa hojjetamu keessaa inni tokko yeroo baay'ee ibaadaa waliigalaati. Soomas haa ta'u, hajjiinis ni jira, zakaan, sadaqaanis ni jira, wantoonni hunduu ni jira. Isaan keessaa inni guddaan maaliif iyyiti guyyaan kun guyyaa hunda caalee gaaffiin jedhu ni ka'a. Hafiz ibn Hajar Fathul Baarii irratti maal jedhee? Sababni guyyootiin kun guyyaa biraa hunda caalan, li'annahaa tajtami'u fiihi ummahaatul ibaada. Haadholeen ibaadaa hundinuu guyyootii kana keessatti walitti qabamaa jedha. Ibaadaan ijoo jedhamu, ibaadaan mataa jedhamu hundi isaatu guyyootii kurnan kana keessatti walitti qabama. Guyyaa kurnan kana keessa hajjiin inni arkaana Islaamaa ta'e isa keessa malee hin jiru. Isa keessa soomni soomama, isa keessa salaanni salaatama. Silaa tawxiidni haadhoo hundaati. Yeroo kamuu ni jira tawxiidni. Tawxiidni yeroo kamuu ni jira. Garuu hajjiin yeroo biraa kan godhamuu hin danda'amne isa keessa qofa godhama. Ibaadaan yeroo biraa danda'amu isa keessas ni godhama. Soomni, sadaqaan. Kanaafuu ummahaatul ibaadaa, gurguddoon ibaadaa, matootiin ibaadaa yeroo kana keessatti argama kan jedhu jechuudha. Isa keessa waa'ee soomaa irratti yeroo garii khilaafni tokko tokko wanta akkasii kaka'a. Sooma laalchisee hadiisni Hunayda ibn Khaalid irraa odeeffame. عن امرأة عن بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم، كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصوم 9 ذي الحجة ويوم عاشوراء و3 أيام من كل شهر jedhu jira. Hadiisa kana sanada isaa gariin tuttuquu barbaadanii, garuu Albaaniin kitaaba. Sharhii Abii Daawud kan bal'isee sharhee keessatti hadiisni kun sahiha jedhee akkas turuqa 4 wayii lakkaa'ee hadiisa isaa sahiha jedhee lafa kaa'a. Hadiisni kun maal jedha? Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam guyyaa saglan Dulhijjaa ni soomu turanii jedha. Guyyaa saglan Dulhijjaa ni soomu turanii. Guyyaa 9 jechuun guyyaa Arafaa dabalatee jechuudha. Guyyaa Iidaan dabalatu yawman nahrii. Arafaa jechuun gaafa saglaffaati. Akka biyya keenyaatti Arafaa jechuun nuti isa kurnaffaatti aadeffanne miti. Arafaan gaafa saglaffaati, inni kurnaffaa yawman nahrii jedhama. Guyyaa saglan Arafaa kana ni soomu turanii takka. Lammaffaa wa yawma Aashuuraa. Muharramiin gaafa kurnaffaa Aashuuraa jedhama. Gaafa Aashuuraas ni soomu turanii. Akkuma kana wa thalathata ayyaamin min kulli shahr ji'ootii hundarraayyuu guyyaa sadi sadii ni soomu turani Ergamaan Rabbii jedhe alayhi salaatu wassalaam. Kana jechuun hadiisichi maal kenna? Guyyaa saglan Dulhijjaa kana soomuun sunnaa Ergamaa Rabbiitii kenna. Silaa Arafaan khilaafa hin qabu. Soomni Arafaa khilaafa homaatuu hin qabu. Bakki amma khilaafni irra jiru maanni guyyaa saddeettan as hafte kana jechuudha. Guyyaa saddeettan kana ilaalchisee hadiisa Muslim keessatti Aayishaan maal jedhanii maa ra'aytu Rasuulallahi sallallahu alaihi wasallam yasuuma tis'a dhil-hijjati qaxxuu waan jedhu wayii jira hadiisni tokko. Ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam kan isaan Dhul-Hijjaa 9 sooman takkumaan argine. Ashra Dhul-Hijjaa jedha matniin isaa. Ashrii Dulhijjaa kan isaan soomanu takkumaan arginee hadiisa jedhu jira. Isa kanaan walitti fideetiyyi khilaafni uumamu. Fakkeenyaaf hadiisni Tirmizii Hafsaarraa odeeffame tokko maal jedha? Maa taraka Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam sawma tis'i Dulhijjaa qattu jedhan immoo. Guyyaa tokko ergamaan Rabbii guyyootii saglan Dulhijjaa soomuu takkumaa hin dhiifnee jedha. Ulamoonni yaada kana walitti fiffidanii jam'iin baay'inaan godhamee beekamu. Aayishaan Ergamaa Rabbiitii soomuu hedduun argine, kanaaf isiin hin jiru jechuu gabaafte. Hafsaanii fi akka Maymuunaa faan immoo Ergamaan Rabbii kan isaan sooman arganii tiyyii gabaasani. Seera ulamoonni hadiisa waan wal faallaa fakkaatu ittiin walitti walii galchanu, jam'ii godhanu maanni Al-muthbitu muqaddamun ala an-naafi waan jedhamu jira. Hadiisni inni Ergamaan Rabbii waan akkanaa hojjataniiru, waan akkanaa dubbataniiru jedhu isa hin dubbanne jedhu irran dursa. Maaliif? Inni hin dubbanne jedhu hin argine yookiin hin dhageenye. Inni immoo dubbataniiru, hojjetaniiru jedhu waan argee mirkaneesseef seera kanatu inni dursaa jechuudha. Kanaaf soomni ni jira waan jedhuudha. Gaalibni wannoo ulamaa kan inni irra jiru. Utuma hadiisni warri kun akkuma jirutti jiruyyuu soomuun matuma isaatti fadlii guddaa qaba, kabaja guddaa qaba. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam akki isaan jedhan, Man saama yawman fi sabiilillah baa'ada Allahu bidhaalika al-yawmi wajhahu 'ani an-naari sab'iina khariifa. Namni guyyaa tokko karaa Rabbii keessatti soome, sooma sanaan, sooma guyyaa tokkootiin adeemsa waggaa torbaatamaayyi Rabbiin ibidda irraa isa fageessa jedhan. Soomni akkuma kanaan mataa isaatti. Hojiidhuma biroo keessayyuu galee namni fedhe sooma soomee gama Rabbiitti dhiyaachuu qaba yeroo kana keessa. Inni guyyaa Arafaa immoo sadarkaa addaa qaba. Ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam hadiisa Muslim keessatti gaafatamanii sooma guyyaa Arafaa irraa gaafatamanii maal jedhan? Qaala yukaffiru sanata al-maadiya wal baaqiya. Badii waggaa darbeetiif badii waggaa dhufuuyyi namarraa harcaasaa jedhan. Badii waggaa lamaa jechuudha. Hadiisa Tirmizii keessatti immoo yukaffiru sanata allatii qablaha wa sanata allatii ba'daha. Badii isaa bara achi darbe waggaa isii duraatiif waggaa isii boodaayyii irraa harcaasaa jedhan. Guyyaan Arafaa guyyootii waggaa keessaa siluma kabaja addaa qaba. Inuma afdalu ayyaami duniyaa yawmu Arafaa jechuutu jira. Guyyootii waggaa hunda keessa amma Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan khallaqe garii garii irra caalchisa. Guyyaa uumeeti guyyaa garii guyyootii garii irra caalchisa. Nama uumee nama garii garii irra caalchisa. Makhluuqa kana keessaa Rabbiin nabiyyoota caalchise. Nabiyyoota keessa immoo sadarkaa addaa ergamootaaf kenne yookiin rusulootaaf. Rusuloota keessaa immoo ulul azmi min ar-rusul warra jedhan ergamoota kabajamaa shanan caalchise. Jara keessaa Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam sayyidul bashariyya caalaa ilma namaa hunda godhee kaa'e. Akkuma kana guyyoota keessa jiini Ramadaanaa kabaja addaa qaba, Ashriin Dulhijjaa kabaja addaa qaba. Biyyootii keessa Makkaa, Madiinaa, Beeyt, naannoon Aqsaa, Masjida kabajaa qaba. Amma kan nuti itti seenne tola Rabbiitiin kaleessa. Maasaa addaa keessaa ji'a Ramadaanaa keessaa baane. Amma immoo ashrii Dulhijjaatti seenaa jirra. Khayrii tokkorraa gara khayrii biraatti tarkaanfannee jechuudha. Guyyootiin kun guyyootii biraarra ni caalu jechuu Ergamaa Rabbiitu nutti himani alayhi salaatu wassalaam. Caalumsa jara keessaa immoo guyyaan Arafaa isa kaan caala. Guyyaan Arafaa guyyaa ummanni hajjii dhaqan Arafaatti walitti qabamanii. Sa'aatiin keessan ni barakaan qabu kan jedhee sa'aatiin keessa. Guyyaan Arafaa guyyootii kaan irra ni caala. Ergamaan Rabbii akki jedhan alayhi salaatu wassalaam, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa Arafaa kana gaafa ummanni Arafaatti wal ga'ee mataan isaa duwwaa, miilatti kophee wannoo isaa haguugun kaayyatu, silippeeruma wayii keeyyatee quttaa'ee, karaa dheeraa deemee dafqee, mataan isaa kun qimiraa'ee quttaa'ee jira miti. Jara kana ilaaleeti Rabbiin fayyubaahi bihimul malaayika jedhan, maleekotatti ittiin dhaaddata. Maal jedhe? Unduruu ilaa ibaadii haa'ulaa, mee gabroottan kan koo kana ilaalaa. Gabroottan Rabbii warra biyyootii adda addaarraa, warra afaan adda addaa dubbatan, bifti jara adda addaa, aadaan jara adda addaa, wanti baay'ee wal hin galu, garuu hundinuu wal fakkaata. Uffata wal fakkaatu uffatan. Guyyaa san namni dawrii uffatu hin jiru, namni yookaan marate maratu hin jiru, sheeka wallaalaan qabu, mootiidha ummata idileedhaan qabu, hunduu wal qixa. Mootiis yoo ta'e waluma qixa. Laal, guyyaa sana Haaruun Arrashiid achii dhaqee gabrootiidhaa wajjin wal qixxaatee deema. Haaruun Arrashiid jechuun addunyaa kana tokko sadaffaa kan bulchaa ture. Nama rooba roobu as taa'ee duumessaan haasa'aa ture. Maal jedhe? Amxiruu amxirii haytu shiiti, bakka feetetti dhaqii roobiiti. Fasayuhmalu ilayya khiraajuki, wamti ati biqilchite na bira dhufa jedhee dubbataa ture. Isa kanatu gabrootaa wajjin dhaqee wal qixxaatee, qullaa isaa wannuma lamaan qofa, ridaa fi isaa qofa godhatee, fooxaa qofa akkas godhatee, jalatti wannoo hidhatee qofa godhaa ture. Wal qixxeesse ilma namaa. Isa kana irratti Rabbiin, ilaa gabroottan kan koo kana ilaalaa. Jaa'uunii shu'utan ghubran, natti dhufani, gara kan koo dhufani, maali? Mataan isaanii qimiraa'ee quttaa'anii natti dhufanii, arragaa isin godhadhee jara kanaaf araarameera. Badii jara kanaa jaraaf araarameera. Inni kun eenyu? Warra achi jiru. Warra mana Rabbii dhaqee hajjiitti jiru. Warri biyya jirus Rabbiin kabajaa sana jaran dhowwan. Warra as taa'ee fakkeenyaaf televizyiinii keessatti ilaalee maal qabatuun hajjii dhaqee jedhee qalbiin isaa gubatee baay'ee ofitti gadduufis, waan inni hojjetee argatu Rabbiin asitti karaa isaan mijeesseera. Warri hajjii dhaqe sooma soomuun jaraaf hin jaallatamu. Maaliif? Hajjiin mashaqqaa guddaa qaba, taabii cinqaa baay'ee qaba. Guyyaa Arafaa sana kan isarraa barbaadamu du'aa'ii bareedaa isaa gochuu. Afdalu du'aa'i du'aa'u Arafa. Caalaan du'aa'ii du'aa'ii Arafaati. Caalaan du'aa'ii du'aa'ii Arafaati akka nabiyyiin jedhan alayhi salaatu wassalaam. Wa afdalu maa ana qultu wan nabiyyuuna min qabli laa ilaaha illa Allah wahdahu laa shariika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadir. Wanni an jedhes nabiyyoonni anaan duraa jedhan keessaa inni filatamaan caalaan jecha laa ilaaha illa Allah wahdahu laa shariika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadir jedhe. Jechi kun ergaa guddaa qaba. Ma'anaan isaa baay'ee cimaadha. Inni jalqabaa tawhiida of keessatti qaba. Tokkummaa Rabbii, kan gabbaramuu qabu, kan kajeelamuu qabu, Rabbii tokkicha akka ta'e ni akeeka. Wahdahu laa shariika lah. Inni tokkicha, shariika wayi hin qabu, hiriyaa wayi hin qabu, fakkaataa wayi hin qabu, ilmoo hin qabu, warra hin qabu, haadha hin qabu, abbaa hin qabu, lama sadii miti, tokkicha jechuu ibsa. Achi ka'ee mootummaan kan isaa ta'uu ibsa. Faaruu kan galateeffatamuu qabu isa ta'uu ibsa. Inni waan hundaa danda'uu ibsa. Kanaafiyyi du'aa'iin caalaan jedhan. Du'aa'iin baraa nuti barre yaa Rabbi nuu kenni, yaa Rabbi nu fayyisi, yaa Rabbi dhukkuba nurraa kaasii qofa miti. Lakkisaa, du'aa'iin isa qofaa miti. Rabbiin faarsuun mataan isaa du'aa'iidha. Du'aa'ii kanatti jabaachuu qabu malee warri Arafaa jiranuu cinqii sana keessatti soomuun hin jaallatamu. Du'aa'iin warra biyya jiruufis jaallatamaadha. Warri biyya jiru dabalata maal qabaa? Sooma. Sooma guyyaa Arafaa sana iyyuu soomuu qaba. Soomni guyyaa Arafaa immoo akkuma sila isinii kaase badii waggaa darbeetiif badii waggaa fuulduraatti ni hojjatta jechuun sirraa sodaatamuyyi sirraa harcaasa jechuu Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam nutti himanii jiran. Kanaaf achi dhaquu dhabuudhaan yaadda'uu hin qabnu jechuudha. Nutis asitti sirrittii keenya jabeeffannee waan ibaadaa gama Rabbiitti nu dhiyeessu hojjechuutu nurraa eegama. Inni kun waa'ee soomaatiin wal qabatee isinii kaasee, ibaadaan biraa immoo guyyootii Zulhijjaa kana keessa kan hojjetamu guddaan tokko akkuma aayaa jalqabaa irratti kaase waan zikriidhaan wal laallatu. Zikriidhaan wal ilaalchise, Abu Hurairaaniif Abdallah ibn Umar gaafa kurnan Zulhijjaa seene mana qofatti miti, bakka jiran hundatti karaarra deemanii fayukabbiraan wa yukabbiru nnaasu bitakbiirihima, takbiiraa jedhu, ummanni takbiiraa jaraa jalaa qabee jedhaa ture. Yeroo kana keessa zikrii jechuun wayadhkuru llaha fi ayyaamin macluumaat akkuma jedhame, guyyootii beekamtuu kurnan kana keessa Rabbiin faarsuun, zikrii jechuun ibaadaa filatamaadha, ibaadaa jaallatamaadha. Zikriin jedhamu kana keessaa inni ijoon immoo tokko Qur'aana qara'u. Qur'aana qara'u akkuma jalqaba kaasaa ture, Saciid ibn Jubeer halkan salaatuu irratti dabalataa Qur'aana qara'uu karaa godhaa ture. Salafoota irraa namni Qur'aana baay'ee qara'uudhaan dabarsee ergaan seenaan jaraa nutti himame baay'eetu jira ashrii Dhulhijjaa kana keessa jechuudha. Zikrii keessaa inni guddaanis Qur'aana qara'u waan ta'eef, Qur'aana irratti yeroo dabarsuun ammuma karoora baafne guyyaa kurnan Dhulhijjaa kana, inni silaa guyyaan kurnaffaan guyyaa iidaati, guyyaa saglan kana keessa Qur'aana marsaa tokko osoo hin gadi buuse, yoo hin danda'e lama gad buuse, akka kanatti time table baafannee osoo qaraane baay'ee jaallatamaadha. Zikrii biraas akka takbiiraa, tahliilaa, tasbiiha, tahmiida jechuun murteessaadha. Kana jechuudhaan kanati Rabbiin biratti naklii jannata keessatti dhaabbattu filatamaan yeroo kana keessa. Kun yeroo guddaa sirraan barbaadu, maallaqan barbaadu, konkolaataa keessa teessee ajiippii kaatee Markaatoo dhaqaa, naklii meeqa jannata keessatti dhaabbattee Markaatoo gahuu dandeessa. Wanti hanga zikrii Rabbiin biratti kabajaa qabu hin jiru. Ibaadaan hanga zikrii Rabbitti nama dhiyeessu hin jiru. Wanti immoo hanga zikrii salphatu hin jiru. Haqiiqaa ummanni keenya sirriittutu waa'ee zikrii baree jedhee balaa guddaa ofirraa deebisa. Zikrii jechuun hisnul hasiin, dawoo balaa hedduu namarraa eegu. Ati ganama yoo zikrii jette, galgala yoo zikrii galgalaa jette, dallaa bareedaa isaa jaallatteetta. Shayaaxiinul insi wal jinn sitti qaqqabuu hin danda'an. Tika guddaadha. Bar salafoonni duraanii, abbootiin duraanii kanaan of tiksaa turan. Amma booda kana zikriin nutti cime, ibaadaanis nutti ulfaate malee. Kanaaf guyyattii kurnan kana keessa illee haa ta'u zikrii haa baay'ifnuun isiniin jedha. Akhiiran, kayfa nastaqbilu hadhihi al-ayyaam? Mee akkamiin guyyaa kana haa simannu? Yeroo baay'ee simannuma Ramadaanaa qofa nutti himama miti. Akkamitti Ramadaana simannaa, muhaadaraan qophaa'ee, waa meeqa qophaa'ee jedha. Guyyaan inni kun isoo bu'aa gurguddaa qaba, akkamiin simannaa maaf hin himamu? Haala kamiin guyyaa kanarraa bu'aa buufannaa maaf namatti hin himamu? Barbaachisaadha, jamaa. Guyyaa kana keessa ghaflaan hin barbaachisu. Muslimni carraa argate hundatti fayyadamuu qaba. Carraan immoo yeroo garii waqtiidhaan dhufa, yeroo garii bakkaan dhufa. Namni as jiruuf namni makkaan jiru tokkoo miti. Carraa guddaa qaba ibaadaadhaaf inni makkaan jiru. Ashrii Dhulhijjaa keessa yeroo nuti jirruu fi yeroo nuti achi baanee safarii Jumaadaa keessa jiru tokkoo miti. Carraa Rabbiin bu'aa guddaa keessa kaa'e kana akkamitti fayyadamnaan murteessaadha. Jalqaba osoo guyyattiin kun hin seenin hammumaa kaafnee attawbatu nasuuha, tawbaa qulqulluu, badii balleessinirraa, miidhaa raawwannirraa, ghaflaa keenyarraa toobannee gama Rabbii deebi'uun barbaachisaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jedhe? Watuubuu ila Allaahi jamii'an ayyuhal mu'minuun la'allakum tuflihuun. Yaa mu'minootaa, hundi keessanuu gama kootti deebi'aa jedhe. Badii balleessitan irraa gaabbaa jedhe. Waan balleessitanii dabarfattan hundasaa gaabbaa, gama kootti deebi'aa jedhe. Ibaadaan kamuu tawbaadhaan iyyii simatama jalqaba. Tawbaan kun inni jalqabaa ulaagaa qaba. Ulaagaan isaa tokkoffaan waan balleessine hunda irratti gaabbuu. Badii balleessite yaadadhu. Yoo nama miite ta'e, yoo haqa Rabbii hirrifte ta'e, wantoota balleessite hunda irratti gaabbi. Lammaffaa, waan kanatti hin deebi'u jechuu murteeffadhu. Ati har'a murteessitee yoo akka tasaatti deebiteyyuu Rabbiin siif araarama. Garuu amma murteessi ati. Badii kanatti hin deebi'u, ribaatti hin deebi'u, mana khamriitti hin deebi'u, mana shiishaatti hin deebi'u, hamiif komiitti hin deebi'u murteeffadhu. Rabbiin irratti si gargaara. Murteeffachuudha badii kanatti hin deebi'u jedhee. Inni sadaffaa immoo badicha sanarraa qax jedhee dhaabbachuudha hamma. Yeroo toobbatu kana edaa miidhaan hojjetaaraa badiin hojjetaaraa jedhee badii sanarraa dhaabbachuudha. Afraffaan yoo haqni namaa keessa jiraate haqa namaa deebisuu. Yoo maallaqni namaa sirra jiraate fudhatte ta'e, yoo maqaa namaa balleessite ta'e afootu naa jedhi jedhi, yoo kabaja isaa tuqxe ta'e afootu naa jedhi jedhi. Kanaan yeroon kabajaa akkanaa simatama malee yeroo kabajaa kana yeroo Rabbiin ummatatti dadhabduu kanaan maleekaatti dhaaddatu keessa yeroo rahmanni Rabbii dachaa dachaan bu'u keessa wal dollomnee, wal hamannee, wal komannee badiin taa'uun no hin barbaachisu. Akkasuma istigfaara baay'isuu. Lammaffaan istigfaara jechuun kan nuti afaaniin yaa Rabbi naa araaram, yaa Rabbi naa araaram jennu kuni istigfaara jedhama. Istigfaara araarama Rabbiin kadhachuu jechuudha. Istigfaarri kun ergamaa Rabbii irraa alayhi salaatu wassalaam baay'inaan gabaafama. Bakka tokko taa'anii tiyyi Inni astaghfirullah wa atuubu ilayhi fil yawmi akthara min mi'ati marra. An guyyaa tokkotti bar yeroo dhibbaa olan gama Rabbiitti deebi'ee araarama isa kadhadhaa jedhan. Iddoo tokko ta'anii yeroo 70 yeroo 100 istighfaara jedhu. Nuti haga sana dadhabnusi haga dandeenye fakkeenya ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam guyyaa tokkotti yeroo 100 astaghfirullah wa atuubu ilayhi jechuun sirriitti irraa gabaafame. Zikrii ganamaa wajjin yookiin zikrii galgalaa wajjin yeroo tokko murteessinee yoo sirriitti kana jenne zikrii badiin kan kee hanga fedhe yoo baay'ate hanga duumessa samii keessaa hanga oomocha baharii yoo ta'e ittiin namarraa harca'u. Kanaaf zikrii akka kanaa jennee gama Rabbiitti dhiyaachuu dhayyi qabna. Istighfaarri waan hojii gaarii ittiin simatanu. Inni sadaffaa sagantaa baafne sagantaa haala kamiinaniyyii yeroo kana fayyadama. Fakkeenyaaf sagantaa zikrii, sagantaa Qur'aana qara'uu, sagantaa salaata laylii, sagantaa sadaqaadhaa, sagantaa soomaadhaa. Ibaadaan kun baay'eetu jira miti. Ibaadoo baay'ee jiran kana keessaa fakkeenyaaf zikrii galgalaatii fi zikrii ganamaa. Ganama yeroo hirribaa kaate osoo hojii biraatti hin seenin zikrii ganamaan jedha. Maaliif? Yerottii kana yeroo murteessituudha. Zikriin ganamaa immoo Hisnul Muslim irra tartiibaan taa'ee jira. Zikriin ganamaa Hisnul Muslim irra Ayatul Kursiyyi irraa kaasee Mu'awwadataynii dabalatee akkuma kana zikriin an sila isinii kaase kan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam namni guyyaa tokkotti laa ilaaha illallahu wahdahu laa shariika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir mi'ata marra yeroo 100 zikrii kana jedhe hin ulfaatu jamaa daqiiqaa 10 haga 12n caalu. Namni yeroo 100 zikrii kana jedhe ma'anaan isaa guddaadha utuu ma'anaa isaa haqiiqaa hubanne wallaahi keessaan dhiifnu. Bu'aa shan gurguddaa akka inni argatu hadiisa keessatti nutti himan ergamaan Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Maaliif hiika isaa bu'aa guddaa qaba? Laa ilaaha illallah. Dhugaan gabbaramaa Rabbii tokkicha malee hin jiru. Wahdaa inni tokkicha isaa. Laa shariika laa. Fakkaataa hiriyaa tokko illee hin qabu. Mootummaan kan isaati. Faaruun galanni kan isaati. Wahuwa alaa kulli shay'in qadiir. Inni waan hundaa gochuu irratti danda'a. Yeroo 100 kana ganama kana jedhe. Zikrii ganamaa keessaan isinii tuqaara. Namni kana jedhe jedhan ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Tokkoffaa adlu ashri riqaab akka nama gabra 10 bilisoomseetii jedhan. Gabra bilisoomsuun bu'aan inni qabu hadiisa baay'ee irratti dhageessaniittu. Ati gabruma tokko bilisoomuudhaan qaamni kan kee, ijji kan kee, harki kan kee, miilli kan kee hunduu ibidda irraa bilisooma nabiyyiin Rabbiin nutti himan alayhi salaatu wassalaam. Lammaffaa kutibat lahu mi'atu hasana khayriin 100 isaaf barreeffamtii jedhan. Sadaffa wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a yakki 100 irraa harcaafamaa jedhan. Afraffaan immoo wa kaana yawmahu dhaalika hirzan mina shayxaani hattaa yumsi. Guyyaa san guutuu haga dhiyutti shayxaana irraa isa tiksa. Shayxaanni kallattii ittiin isatti dhiyaatu hin qabu. Kanaafan sila isiniin jedhe zikriin ganamaa zikriin galgalaa dallaadha. Dallaa maali? Shayxaana insii jinnii sirraa eega. Wa kaana yawmahu dhaalika hirzan mina shayxaan hattaa yumsi. Isa afraffaa bu'aa isaati. Inni shanaffaa walam ya'ti ahadun bi afdala mimmaa jaa'a bihi yawma alqiyaama illaa ahadun qaala mithlahu afdala minhu. Guyyaa qiyaamaa jedhan namni tokko hojii khayrii isa caalu dhufuu hin danda'u yoo zikrichuma kanaa ol isa caalaa jedhe male jedhan. Yaa jamaa osoo sunnaa biraa dhiifne osoo ibaadaa sunnaa kan biraa dabalachuu dhiifnee kanuma qofa zikrii kana sirriitti eegne jenne ga'a miti bu'aan isaa. Haqiqa bu'aa guddaa qaba. Kanaaf sagantaa hogga baafannu zikrii irratti, zikrii ganamaaf galgalaa irratti. Quraana yawmiyyan hagamin qara'a. Silaa gariin namaa gaa Rabbiin nuuf haa araaramu malee gara Ramadaanni ba'e inni kana Quraana achii qottoo keessa keenyee qaqaa keessa keenyee xuratee achi taa'aa jira. Yaa Rabbi nu araarami. Yaa Rabbi Quraanaa walitti nu nagoomsi. Muuminni silaa yoo yoomuu Quraana irraan kuufuutuu qalbiin keessan nagaa taate Quraana irra silaa yoomuu kuuftanuu jedhan Uthmaan ibn Affaan. Yaa Rabbi qalbii keenyaaf Quraana walitti araarsi. Ashrii Dhulhijjaa kanaa Sagantaa baafadhaa wallahi hin gowwoomnu sagantaa baafannu guyyaatti juuza 5 hin qaraamu juuza 6 hin qaraamu sagantaa baasa hin qaqqabdu mee giddumaan of qabaa qaraa sheyxaanni isin dhowwa sheyxaanni ka'i salphatte nagada dhaqii maal dhaqii suuqii gurguri waa biti isiniin jedha Yoo kana irraa hafte hiyyoomte ashayxaanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahshaa akkuma jedhan. Garuu didaati nafsiyyaa mo'adhaati sa'aatii murtaa'aa Qur'aana qara'aa. Zikriin Qur'aanan jedhe kan biraa salaata laylii salaanni laylii waan gabrichi ittiin Rabbitti dhiyaatu keessaa inni ijoon salaata layliiti. Yeroo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gara samii addunyaatti gadi bu'ee Eenyutu na kadhannaanin kennaafiif? Eenyutu araarama na gaafannaanin araaramaafiif? Jedhu keessaa ka'iitii harka kan kee Rabbitti ol qabi, Yaa Rabbi haajaa baay'een qaba haajaa koo naa baasi, badii guddaan qabaa naa araarami jedhiin. Yoo salaata sana salaatte kutibte minal ya'ni mustaghfiriin Allah wal mustaghfiriina bil ashaar jedhe miti Rabbiin warra halkan gara ifaa keessa ka'ee Rabbiin araarama kadhatu. Tatajaafaa junuubuhum anil madaaji Cinaachuma kanke kan firaashiin si gubnaan asiin asiin qayyartu irraa mee waa'ee Rabbii yaadadhu walakkaan ka'iitii dhaabbadhu. Guyyaa qiyaamaa warra laylii salaate keessatti galmeen keenya dhufuun waan salphaa miti jamaa. Sheeka tokkotu maal jedhan wamtan salaata laylii dhiisuu irraa of sodaadhu jedhan. Hikmaa duraanii tokko keessattan dubbise jedhan. Hikmaan sun maal inni jennaan, nama salaata laylii salaatu mana isaatu nuurri keessaa ba'ee hanga samiitti ol ifaa jedhan. Maleykaan mana namicha salaata laylii salaatu sana mallatoo nuuraan beeyti jedhan. Utuma nuuraan beekamu beekamu gaaf tokko gaafa inni salaatu dhiise abalu maal ta'e meerri har'a maaf ifuu dhiise manni isaa jennaan Ni dhukkubsate yookiin hospitaala gale yookiin akka deeme jennaan hanga inni fayyutti maleykaan illee du'aa isaaf gooti kan jedhu dubbiseetan hanga yoonaa salaata layliin dhiisu dhukkubsadhee fayyee jedhan. Yaa Rabbi nu gargaar. Salaata irratti Rabbiin nu haa gargaaru. Sooma irratti Rabbiin nu haa gargaaru. Akkuma kana ibaadaa biraa sadaqaa kennachuu, miskiina gargaaruu Rabbiin nuuf haa laaffisu. Ibaadaan mutanawwi'i jiddan baay'eedha. Ilmi namaas kan sadaqaan hedduu isaa laafutu jira, kan Qur'aanni hedduu isaa laafutu jira, kan zikriin hedduu isaa laafu jira, kan salaata jaallatutu jira. Hundinuu wama isaa laafeyyii hojjata. Rabbiin karaa baneera. Kanaafuu kan dandeenyu sirriitti hojjannu, kaanis immoo hanguma dandeenyeen irraa qicataa qicataa adeemuun isiniin jedha. Ja'alani Allaahu wa iyyakum mimman yastami'uuna al-qawla fayattabi'uuna ahsana. Yaa Rabbi mee nuu laaffisi. Yaa Rabbi badii keenya nu araarami. Yaa Rabbi waan sitti balleessine hundaa nu dhiisi. Quraana kanaan yaa Rabbi walitti nu nagoomsi. Nama baratee waan barateen hojjetu Rabbiin nu haa godhu. Ulamaan as ciisuu lakkoofsan qabanuu namni immoo biratti siqee qara'uu irraa waa baratu guyyuma guyyaan xinnaataa deema. Gaafa ulamoonni kun ka'an immoo lafti kun dukkanaa dukkanaatuma deema. Yaa Rabbi barachuu nuu laaffisi. Wallaalumaan bor gama keetti oofamuurraa Yaa Rabbi najaa nu baasi. Yaa Rabbi duniyaa akhiraatti nun salphisin. Milkuu duniyaa akhiraa Yaa Rabbi nuu kenn. Qulfii kan duniyaa kan akhiraa Yaa Rabbi harka keenya nuu kaa'i. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in.